Phaaphaasiin Walloo Kaabaa, Walloo Kibbaa fi bulchiinsa sablammii Oromoo Qulqulluu Abuune Ermiyaas magaalaa Baateetti argamuun amantootaa fi abbootii amantaa biroo waliin mari'ataniiru. Abbootiin amantaa magaalaa Baatee akka jedhanitti magaalaa Baatee keessatti hordoftoonni amantaa Islaamaa, Ortodoksii fi Pirotestaantii kan jiranii fi yeroo dheeraaf wal danda'uu fi wal kabajanii jiraachaa kan jiran ta'uu dubbataniiru. Kantiibaan magaalaa Baatee Abduu Hamed magaalaan Baatee magaalaa saboonnii fi sablammoonni amantaan kan wal danda'anii jiraatanii fi kan wal kabajan ta'uu ibsuun tokkummaa kanaan misoomaaf waliin hojjechuu akka qaban dubbataniiru. Bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmed Alii nagaa ijaaruu keessatti dhaabbileen amantaa gahee olaanaa akka qaban hubachiisuudhaan nagaa waaraaf maanguddoonni gahee isaanii ba'achuu akka qaban ibsaniiru. Phaaphaasiin Walloo Kaabaa, Walloo Kibbaa fi bulchiinsa sablammii Oromoo Abuune Ermiyaas tokkummaan Baatee Itoophiyaa hundaaf barumsa ta'uu hubanneerra jedhaniiru. Bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Obbo Araggaa Kabbadaa raayyaa ittisa biyyaa ajajaa giddugaleessa Zidaalol mana kitaabaa dijitaalaa magaalaa Soqoxaatti ijaarame eebbisiisaniiru. Manni kitaabaa kun yaadannoo wareegamtoota raayyaa ittisa biyyaa ajajaa giddugaleessaa Daaloliin ijaarame. Sirna eebbaa kana irrattis bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa Araggaa Kabbadaa, ajajaa olaanaa ajajaa giddugaleessa Daalol Leetanaal Jeneraal Zooduu Balaay, bulchaan bulchiinsa sablammii Waagmaraa Haayiluu Girmaay argamaniiru. Raayyaan ittisa biyyaa daangaa biyyaa tiksuu, biyya kabachiisuu, nagaa uummataa mirkaneessuu bira darbee misooma biyyaa keessattis hirmaachaa jiraachuun aantummaa uummataa agarsiisaa jiraachuun ni beekama. Hojiiwwan milkaa'inaa marii biyyaalessaa hafaniif gaheen nurraa eegamu ni baanaa jedhan yaa'iin dhaabbilee amantaa Itoophiyaa. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed mana maree jahaffaa walgahii idilee 10ffaa waggaa 5ffaa irratti ibsaa fi deebii kennaniin mariin yaada namaa cimsaa waliin mari'achuun cabinsa supha jechuun faayidaa mariin qabu ibsaniiru. Dhaloonni amma jiru honnee gootummaa abbootiin isaanii tokkummaa birmadummaa biyyaatiif kaffalan dhaaluun Itoophiyaa qaroominaa fi mariin ijaaramtee dhaloota egereef dabarsuu akka qaban hubachiisaniiru. Koomishinichi hanga ammaatti namoota 100,000 lakkaa'aman mariisisuu heeruun Ameerikaatti, Awurooppaatti, giddugaleessa bahaatti, Afrikaa fi lammiilee Itoophiyaa naannoo hunda jiran waliin ga'uu ibseera. Haaluma kanaan ajandaalee hedduu walitti qabuu ibsuun hanga ammaatti ajandaa walitti qabuu fi marii biyyaalessaa guddicha irratti kan hirmaatan bakka buutota adda baasuun hojjechuu himeera. Itti aanaan barreessaa olaanaa mana maree dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Maasuud Adam turtii tajaajila Itoophiyaa waliin taasisaniin mariin biyyaalessaa rakkoolee mudataniif furmaata waaraa waan ta'eef milkaa'ina isaaf gumaacha barbaachisu taasisuun barbaachisaa ta'uu himaniiru. Faayidaan marii biyyaalessaa biyyaaf waan ta'eef gara adeemsichaatti qaamoleen hin seennee seenuun ajandaa qaban marii biyyaalessaaf dhiyeeffachuun milkaa'ina isaaf gahee isaan irraa eegamu akka bahataniif waamicha dhiyeessaniiru. ሀገራዊ ምክክር ኮሚሽን ጠቀሜታው ለሀገር ነው። ጠቀሜታው ለኢትዮጵያውያንና በተለይ ለመጻኢ ትውልዱ የተሻለች ኢትዮጵያን ለማስተላለፍ ነው። ጥራት ለማምጣት መሰረቱ ላይ መሰራት አለበት ነው የመንግስት አቅጣጫ። Sirna barnootaa teekinooloojiin durfamu guddisuuf hojjetamaa jira jedhe ministeerri barnootaa. Ministeerichi qaamolee qooda fudhattoota biiroolee naannoo irraa walitti babba'an waliin raawwii baatiiwwan 6 darban damichaa gamaggameera. Ministeer deetaan ministeera barnootaa Ayyalachi Sheetee wayita kan akka jedhanitti teekinooloojiin hojii baruuf barsiisuu keessatti qooda olaanaa qaba jedhanii waliin ga'iinsa teekinooloojii dameewwan barnootaa hunda keessatti mirkaneessuuf hojjetamaa jiraachuus kaasaniiru. Kanaaf dirree mijataa uumuuf waggoottan darban hojiileen bu'uuraalee misoomaa barnootaa fooyyessuuf hojjetamuu yaadachiisaniiru. Gama bu'uuraalee misoomaa barnootaa babal'isuun hojiin ijaarsaa fi haaromsa manneen barnootaa hojjetamuu seeranii sagantaan nyaata barattootaa guddisuun dandeettii simannaa barattootaa manneen barnootaa guddisuuf hojjetamuu kaasaniiru. Sirni barnootaa haaraan gara hojiitti galuun xiyyeeffannoo damee barnootaaf kenname akka agarsiisus dubbataniiru. Hanqina barsiisotaa hir'isuu fi dandeettii isaanii guddisuuf hojiileen milkaa'ina qaban hojjetamuu fi waggoottan lamaan darbanitti barsiisota 100,000 fi 10,000 oliif leenjiin ijaarsa dandeettii kennamuu yaadachiisaniiru. ተማሪዎች ቀጥታ ትምህርታቸው ላይ ትኩረት ለማድረግ የሚያስችላቸው ምቹ ሁኔታ እየተፈጠረ ስለሆነ
dameen industirii Itoophiyaa qulqulluu fi nageenya naannoof gumaacha teknooloojii taasisaa jira jedhan ministeerri industirii Malaakuu Allabal. Ministeera indaastirii Malaakuu Allabal indaastirii zoonii diinagdee addaa Booleetti oomishaalee jijjiirama qilleensaa hir'isuu miidhagina magaalotaa fi qulqullina naannoof faayidaa olaanaa qaban oomishaa jiran daawwataniiru. Dameen industirii kalaqa teknooloojii jijjiirama qilleensaa hir'isuu magaalaa miidhagsuu fi qulqullina naannoodhaaf faayidaa qabu gumaachaa jira. Oomishaaleen industirii magaalota keessatti sirna mana jireenyaa, geejjibaa fi bulchiinsa balfaa ammayyeessuu fi itti fayyadamaa jiranii fi galteewwan misooma koriidariitiif ta'an dhiyeessaa jiraachuu ibsaniiru. Imaammata biyyattiin diinagdee haala qilleensaa dandamattu ijaaruuf qabduun wal simsiisuun warshaan isaanii meeshaalee nyaata bilcheessuun qulqulluu ta'an oomishaa jiraachuu ibsaniiru. Akka ministeerri indaastirii Malaakuu Allabal jedhanitti mootummaan dandeettii oomishtoota nageenya naannoo fi miidhagina magaalaa tajaajilan guddisuuf ciminaan ni hojjeta. Oomishtummaa fi indaastirii faalama irraa bilisa ta'e mirkaneessuuf akkasumas milkaa'ina annisaa haaromfamuu fi ashaaraa magariisaa irratti galmaa'ee itti fufsiisuuf tumsi qooda fudhattoota waliin taasifamu cimee akka itti fufu mirkaneessaniiru. በመንግስት በኩል እንዲህ አይነት ኢንዱስትሪዎችን የመደገፍ የማብዛት እና ተደራሽነታቸውን ይበልጥ የማሻሻል ስራ የሚሰራ ነው የሚሆነው።